Akkam bultan kabajamtoota daawwattoota Manni maree bakka bu'oota konferensii murannoo paarlaamaa dimokiraasii fi hidhanamummaa gaggeessuu eegale. Hawaasa siyaasa dimokiraasii keessatti manneen maree waltajjii ijaarsa dimokiraasii ta'uun kan tajaajilan ta'uu afayyaa'in mana maree bakka bu'ootaa Taaggasaa Caafoo ibsaniiru. Manneen maree hariiroon olaanoo qorannoo fi qo'annoo waldaalee ogummaa hawaasa siviilii waliin taasisan rakkoolee hawaasummaa dinagdee fi siyaasaa fi shoora olaanaa qabaachuun ibsamaadha. Itoophiyaan guddachuu fi biyya dandeettii kuufamaa fi abdii qabdudha jedhaniiru. Humna kuufamaa kana gara qabatamaatti jijjiiruun abdii jiru dhugoomsuuf hojii qorannoo fi qo'annoo murteessaa ta'uus ibsaniiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa ergama heera mootummaan laatameef ba'uuf hojiilee garaagaraa raawwachaa jiraachuunis himameera. Waltajjiin kunis paarlaamaan qorannoo fi ragaa irratti hundaa'uun murtoota laatuu fi faayidaa kan qabu ta'uus eerameera. Konferensiin qorannoo akka kanaa waggaa waggaan idileen kan gaggeeffamu yoo ta'u guyyoota lamaaf kan turu ta'uu ragaan mana maree bakka bu'oota uummatarraa argame ni mul'isa. Koreen hojii raawwachiiftuu murtoo uummataa kibba lixaa Itoophiyaa murtoo uummataa gaggeessuuf hojiilee dandeessan raawwachaa jiraachuu ibseera. Korichi mana maree federeeshinii fi boordii filannoo biyyaalessaa waliin marii gaggeessee jira. Uummattoonni kibba lixa Itoophiyaa haaluma gaaffii naannoo ta'uu gaafatanii manni maree federeeshinii gaaffii uummataa deebii akka argatuuf murtee dabarsuu fi murtichas boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa akka raawwachiisuu murteessuu walitti qabaan korichaa obbo Masrasaa Balaachoo ibsaniiru. Adeemsi murtoo laachuu karaa nagaan akka gaggeeffamuuf murtoo duraa wayita murtoo fi murtoo booda hojiileen raawwataman haalaan akka durfamaniifis hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Yerootti aanutti qophii heera mootummaa hojiilee hariiroo uummataa loogoo alaabaa afaan qophii karoora misoomaa fi ergaa murtoon uummataa gaggeeffame walitti dhufeenya hawaasa naannichaa caalmaatti cimsuuf hojiilee dandeessan raawwachuuf koreen shan hundaa'ee gara hojiitti galuus ibsameera. Koreen kun gaaffii naannoo ta'uu uummattoota kibba lixa Itoophiyaa karaa nagaa murtoo uummataa akka argatuu fi coomsa nagaa akka taasifamuu fi koree qaamolee federaalaa haammachuun hundaa'e ta'uu afayyaa'in mana maree federeeshinii obbo Adam Faaraa dubbataniiru. Korichi boordii filannoo biyyaalessaa fi mana maree federeeshinii waliin ta'uun kan hojjetu ta'uus ibsaniiru. Sagantaan badhaasa namootaa fi dhaabbilee nageenyaa irratti hojii gaarii hojjetan badhaasuu bara 2013 ji'a Bitootessaa irraa eegalee akka kennamu ibsameera. Sagantaan badhaasa nageenyaa fi tokkummaa GOH jedhamu kana dhaabbanni East Africa Entertainment fi ministeera nageenyaa fi tumsitoota nageenyaa waliin kan qopheessan ta'uunis ibsameera. Daayirikteerri dhaabbata East Africa Entertainment obbo Mootii Morodaa sagantaa kana qaamoleen nageenyaa fi tokkummaa biyyaaf hojjetan kan badhaafaman ta'uu ibsaniiru. Nageenya akka biyya keenyaatti kabajuudhaaf jechuudha. Innis sadaasaa 25 magaalaa Finfinneetti kan kabajamu ta'a jechuudha. Sagantaaleen as keessa jiran wal duraa duubaan tokko lama sadii jedhee tanaasaa inni tokkoffaan biyya keenyatti namoonni nageenyaaf yeroo hedduu abbootiin akaakileen abaabileen keenya nageenya biyya keenyaaf fiduudhaaf halkaniif guyyaa dadhabnee osoo beekumsa isaanii amma qaban gatii hedduutti kaffalaa namoota kanaaf yookaan gareewwan kanaaf qaamni beekamtii galatoomaa jedhuun tokko naannoleewwan hundarraa magaalaa federaalaa lamaan irratti gahee guddaa hojjetan akkasumas gareen hojjetan dorgommii isaanii naannolee waliigalaatiin akka waliigalaatti biyyaa sanas akka waliigala guutuu biyyaatti sagantaan badhaasaa wantoota mootummootaaf nageenyaaf jaalalaa bara kanaa kan kennamuuf ta'a jechuudha. Sagantaa badhaasaa kanaa 25 kan kennamu yoo ta'u biyya kana sagantaan fiigicha nageenyaa biyya kootii kan raawwatu ta'us obbo Mootiin ibsanii jiru. Nageenyaaf fi jaalalaaf magaalaa Finfinnee kiiloomeetira karaarraa kiiloomeetira kan gaggeeffamu ta'a. Innis namoonni danda'an waa'ee nageenyaa bakka jiranitti yaaduu jaalalaaf biyya keenyaaf nageenyaaf yaadni ooluu kan
ta'uu ta'a jechuudha. Kanaafuu sagantaawwan gaggeeffaman kanadha. Inni dhumaa kabajamoo muummicha ministeeraa keenyaaf dargaggoonni naannolee hundarraa walitti ba'an shamarranii fi dhiirri tokko jechuudha. Si wajjin jirraa fi gara ittaanutti tokkummaadhaan jalalaan wal qabaniitiin ceena kan jedhu fi baga waggaa sadaffaa itti aangoo qabaate kan jedhus badhaasni kan gaggeeffamu ta'a jechuudha. Abbaan Gadaa Tuulamaa Goobanaa Hoolaa nageenya waarawaa fiduuf namni hundi qooda isaa baachuuf qabu dhaamanii jiru. Sirriitti hubatutu nurra jira waa'ee nageenya sirriitti irratti hojjetutu nurra jira. Kan nun hojjenne eenyutu nu hojjetanii Itoophiyaanonni kan nu hojjenne Itoophiyaanonni duudhaa fi safuu kaleessaa sanitti kan hin deebine uummanni kalee ol keessa bobba'ee galu uummanni kalee amantaa walii kabajee wajjin jiraatu uummanni kalee daangaa walii kabajee wajjin jiraatu har'a walitti bu'iifni uumamu kun badii hamaadha. Irratti hojjetutu nurra jiramu yoo kateenyu taate immoo kana caalaa badii biraa fida yoo kataan taate olluma keenyallee olloota teenyallee ollaa faaraa ka itti baqannu hin qabnu kana beekutu nurra jira ollaa faaraa ka itti baqatanii kafuura itti galfatanii jiru. Akka riippoortarri keenya guddataa Jamaa gabaasetti sagantaan kun hoteela Sharaatan Addisitti koonsartii fi marii nageenyaan akka adeemsifamu ibsameera. Hariiroo obbolummaa lammiilee Itoophiyaa fi Sudaan qaban gara waraana hin malleetti jijjiiruu fi waraana Sudaaniin yaaliin taasifamaa jiru nageenyaa fi tasgabbii biyyoota lameen irra darbe kan ardichaa rakkoo keessa galchuu waan ta'eef dhaabbachuu akka qabu Itoophiyaan akeekkachiifteetti. Sudaan daangaa ishee darbuudhaan waraana ishee gara Itoophiyaatti seensisuu ishee walitti bu'iinsa uumamu sochii qaama sadaffaa fi fayyaduuf taasifamuudhaas jedhameera. Hawwii Taaffasaa. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa haala yeroo dhimma Sudaanii fi Itoophiyaa ilaalchisee ibsa baaseen walitti bu'iinsi biyyoota lameen gidduutti uumamu kamillee hariiroo michummaa biyyoota kanaa balaarraa kan buusudha. Kanarraa ka'uudhaan gama Sudaaniin sosochiin waraanaa taasifamu lammiilee Sudaaniif gatii baasuun fedhii qaama sadaffaa galmaan ga'uuf kan taasifamu ta'uutti Itoophiyaan kan amantudhas jedheera. Biyyoonni lameen daangaa isaanii ilaalchisuun mariidhaan furuudhaan filannoo jiru fayyadamuuf carraan kan jiru ta'us waraanni Sudaan garuu heera idil addunyaa bu'uura ta'ee fi yaadolii walitti bu'iinsaa furuu danda'an cabsuudhaan baatii sadaasaa 2013 irraa eegalee daangaa Itoophiyaa cabsuudhaan galuu isaa ibseera. Kun ammoo waliigaltee daangaa biyyoota lameenii caalmaattis qonnaan bultoota naannoo daangaa jiran akka hin buqqaaneef waliigaltee taasifamee kan cabsedha kan jedhu ibsa kanaan eerameera. Waldhabdee daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa gidduu jiru michummaa fi hariiroo biyyoota lameenii fufsiisuu danda'u koree garaagaraa hundeessuun hojjetamus gama Sudaaniin yaaliin koree kanaatti xiyyeeffannoon itti kennamuu dhabuun ittiin morata. Kanaaf waraanni Sudaan daangaa darbuudhaan saamicha taasisuun manneen jireenyaa Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa kumaan lakkaa'aman naannicha to'achuun isaa mootummaadha. Mootummaan Sudaan naannolee Itoophiyaa naannoo daangaa jiran odeeffannoo sobaa baasuudhaan hojii to'annoo lafa dabalataa hojjechuutti jira jechuun ministeerri dhimma alaa ibsa baaseen Itoophiyaan obsaan ilaalaa ibsichi kan mul'isu raayitichi ofirraa mirga seeraa fayyadamuudhaan adda addummaa jiru yaalii taasiftu hunda kan itti ibsudha. Hariiroo obbolummaatii kan amantu Itoophiyaan waraana Sudaanii sochiin taasifamaa jiru lameen irra darbee kan balchaallee jedhameera. Daangaa irratti waldhabdee nagaa ta'ee nan hordofa kan jedhan Itoophiyaan kan Sudaanillee karaa makaanaa hordoftuu lammiileen Sudaan biyyattii hariiroo lammiilee qaban irra daawwee fedhii qaama sadaffaa guutuudhaaf sosochii taasifamu waan ta'eef akka hordoftuu Itoophiyaan waamicha dhiyeessite. Sudaan Itoophiyaa waliin komii daangaa waliin bifa nageessa ta'een akka qubeessituuf biyyoonni Afrikaa akka irratti hojjetanii fi ibsichaaniif waamichi dhiyaateera.
guyyaan yaadannoo wareegamtoota gurraandhala 12 yeroo 84ffaaf kabajameera. Ayyaanichi gurraandhala 12 bara 1929 ajjeechaa jumlaan xaaliyaaniin jiraattota magaalaa Finfinnee 30 irratti ajjeechaa raawwatte yaadachuuf kabajameera. Kantiibatti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee fi maatiin goototaa siidaa yaadannoo wareegamtoota caffee aannanitti argamuun abaaboo kaa'anii jiru. Taaddasaa Tarrafaa dabalataa qaba. Guyyaan yaadannoo wareegamtoota guraandhalli 12 waggaa 84ffaan isaa kabajame. Kantiibaa itti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee dabalatee gootonnii fi maatiin goototaa durii akkasumas jiraattonni magaalaa Finfinnee bakka argamanitti magaalaa Finfinnee 6 kiiloo caffee aannaniitti yaadatamee ooleera. Ayyaanni guyyaa yaadannoo wareegamtoota guraandhalli 12. Gootonni durii biyyaaf oolmaa oolan kana dargaggeessi seenaa saakaleessaa akka beekuu kan taasisu ta'u pirezidaantii waldaa gootota ኢትዮጵያ ልቀት ጉሃን ጆቴ መስፍን ዱበተኒሩ ይሄንን አይነት በዓል የሚያስፈልገው ትላንትና ከየት እንደመጣን እንድናቀው ነው። ትላንትና ከየት እንደመጣን ካወቀን ዛሬ ያለንበትን እናረጋግጣለን ማለት ነው። ayyaana akkanaa kabajuuni kaleessaa eessaa akka dhufne yoo beekne har'a iddoo jirru ni mirkaneessina jechuudha. Kan har'aa yoo beekne kan boruu ni karoorfanna jechuudha. Kanaaf abbootiin keenya kaleessa aarsaa waan kaffalaniif nuti har'a kan jiraanne kana argine. Gootonnii fi maatiin gootota ayyaana kanarratti argamanis seenaa ayyaanni kun itti kabajamu ibsanii jiru. Dufanyaው ፋሺስ ሙሰሊኒ ዲቼ ሬምፐራቶር ደሊቱቶ ብሎ ኢትዮጵያን ባካፋ በዶማ የጨፈጨፈበት ቀን ነው ዛሬ። ጩበማ ፊ ፋሺስቲ ካንቴ መሰሎኒ ዲቼን ጉያ ራከናት ኡመተ ኬኛ ረቲ ወራና ለብሴ አካፋ ፊ ቆቶዳን ጅራቶታ መጋላ ፍንፍኔ ኢትፊቴ ጣሊያን አዲስ አበባን በተቆጣጠረበት ሰዓት ህዝቡን ሰብስቦ ህዝቡን ለማሳመን ዲስኩር በሚያወራበት ጊዜ አብርሃም ደቦጭና ሞገስ አስገዶም የሚባሉ አርበኞች ባደረሱበት ጣሊያኒን የሮ ፍንፍኔ ተዋቴ ሰና ኡመተ ወሊት ቀበያ ማንሲሶዳፍ የሮ ተለለባ ጅሩቲ ፊኒ አብርሃም ደቦጭ ፊ ሞገስ አስገዶም ቢነት ደርበተን ጀዴ ፍኔ ኩመ ዘጎታ ፍንፍኔ ኩመ ሶዶማ ወንታን አካፋ ፊ ቆቶዳን ጉያ ኢትሌዳ ብራንዳሊ ቀለማ ባሪ ቆዳ ሰገል ዲግሪ ሰገል ፊ ተርገጎና ያላ ከነረት ማተኒስ ግራዚያኒ ቁዳለማ ግራዚያኒ ፍኔ መተማጋላ ፍንፍኔ ጉያ ጉያ ሴና ከራሰሎት ሆጀተሙ ከበጀደኒ 12 አብርሃም ደቦጭና ሞገስ አስገዶም የሚባሉት የጥንት አርበኞች ግራዚያኒ ላይ ተናድ ቦምብ ወሩሩበት ብራንዳሊ ቁዳለማ አብርሃም ደቦጭ ግራዚያኒ ሳይዶም ግራዚያኒ ለቲ ቦምቢ ግራዚያኒን አጀጀደ መጋላ ፍንፍኔ ፕላንቶ መጋላ ፍንፍኔ ኩመ ሶዶማ ኦል በቃ ተኮቲ ካኒሲ ጎቱማ ካና ሆርኒሲ ጎቱማ ካና ማኒ ኢትዮጵያስቲ ኪዳን ያሸን ኦጋራ ሌ መድራ ጣሊያን የተመድራ ጣሊያን ኢትዮጵያ አቦቲን ኬኛ ሲማና አያና ከበጁ አያና ከበጁ አማባና ገለለ ከነጫላ አከሎ ነጫላ አቢሎ ማሊና ቹካባ ሁለት ስናከብር የካቲት 23 እና ቁራን ለቁራለማ ይሮራ ለቁራለማ ከበኝ ሰዲዋን ለደጂሳ አያና ይፈኑ አድዋና ይፈኑ አድዋ ለቆሰን ይፈኑ ሰቦቲን ኬኛ አድዋ ቦቲን ኬኛ አድዋ ያደና ቁራን ለቁራለማ አጂፈኒ ቁራን ለዲፈኒ ሰዲዋን ለዲለም ሰዲዋን ይፈነዳ ወራኔ ጣሊያኒ ታያኔ ቀበኛ ኡማማ ቢየቲ በርባታ ወራኔ መጋሎት ገራገራ ጃራሊ መኔ ጎቶኒ ጎቶኒ ቲቪ ወሊ ታሰኒ ነሎኒ አማ ነገኛ ቢያ ኤቢ አከካሲ ዳመኔ ጅሩ ደብለት ሳካታን ትቀምጥ waraana ammayyaa fi xiyyaara ammayyaaramuun Itoophiyaa weeraruuf kayyaanii taasisee waraanni xaaliyaanii ilmaan gootota waraanicha injifatanii kan ta'an turtii ETV waliin taasisanii sababni xaaliyaanii Itoophiyaa weerarteef qabeenya uumamaa biyyattii qabuusaaf ta'uu dubbatan. ጣሊያንን sababni Itoophiyaa weerarteef qabeenya uumamaa biyyattiin qabu hawwu ta'us garuu akka hawwite Itoophiyaa hin arganne gootonni keenya tokkummaa waan qabaataniif mo'atanii jiru. Itoophiyaan bilisa baasanii jiru. Kun salphaa miti. ጣሊያን በያን ጊዜ ሀገራችን ለምነው ውሃ ነው
Yeroo sanatti xaaliyaaniin biyyi keenya magariisaa fi miidhagduu waan taateef innis kolonii isaa jala galfachuu yaade. Garuu galanni abbootii akaakayyuu keenyaaf haa ta'utii hangammaatti turreerra. Wayita waraana Adwaatti tokkummaa fi obbolummaan uummattoota biyyattii kan haalaan mul'ate ta'us himaniiru. አንድነት፣ ፍቅር፣ መዋደድ፣ ወንድምነት፣ ወንድማማችነትን የሚገልጽ ነው። tokkummaa jaalalaa fi obbolummaa kan mul'isudha. Hundi humna tokkummaadhaan tokkoon osoo waliin caaliin wal kabajuun kan mo'ichi argameef kanaafidha. ጦራችንን ጋሻችንን እዘን ብቻ መሄድ ነው እንጂ ወደ ኋላ ማፈግፈግ የለም. Waraanaa fi eeboo keenya qabannee deemuu malee duubatti deebi'uun hin jiru. Eenyu du'ee eenyu tafa abaluun du'ee jedhamee duubatti deebi'uun hin jiru. Waliin du'u malee. Darbee biyyattiitti rakkoo uumamaa jirutti akka gaddan kan himan ilmaan goototaa kunneen dhaloonni ammaa biyya eeguu keessatti gahee isaanii akka bahataniif waamicha dhiyeessaniiru. የምናገረው በሀገሪቷ ላይ የሚደረገውን ነገር ሁሉ እንሰማለን. dhaloota ammaatti kan hin himu obboleessi isaa ajjeesuu hin qabu, biyyattis miidhuu hin qabu, biyyattiin fuula duratti jabaattee akka dhaabbattu taasisuu qabu. ወጣቶች በተለየ ማሰብን ማሰላሰልን የሚገባቸው dargaggoonni sirriitti itti yaaduu qabu. Nageenya buusuun Itoophiyaa tokkoomsuu qabu. ያለ ሀገር መኖር አይቻልምና ያለ ሀገር ሰላም ማግኘት አይቻልም. Biyya malee jiraachuun hin danda'amu. Biyya malees nageenyi hin argamu. Dargaggeessi kana yaaduun seenaa kana keessatti seenaa waraana Adwaa irratti raawwatame dhaloonni ammaas irra deebi'uu akka qabus dhaamameera. Paartiin badhaadhinaa magaalaa Finfinnee sagantaa kakaasee filannoo jalqabsiiseera. Saganticha irratti kan argaman itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee rakkoo mana jireenyaa fi qaala'insa jireenyaa magaalichaa keessa jiru karoora waggaa shanii qophaa'uun dubbatanii jiraachuu paartiin badhaadhinaa lammiilee biyyattii hunda walqixa badhaadhina waloo kan hojjetudha jedhanii paartichi sabdaneessummaa tokkummaa biyyaa fi furmaata taasisuuf hojjechaa jiraachuu keessatti paartiin badhaadhinaan rakkoo Itoophiyaan rakkoo hamaa keessa maamtee ta'uu isaa yeroo itti aanu badhaadhina uumaniif ni hojjetti jedhanii waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinnee badhaadhinii fi jijjiirama fuula paartiin badhaadhinaa adeemsa jijjiiramaa keessatti alaabaan dabalachuu fi alaabaan milkaa'ina dabalame waggaa gadhalatee guutee yaada ce'ee qaba waa jijjiiramaan kan dhufe ibsaniiru. Filannoo marsaa bara kanaa karaa nagaa mootummaan naannichaa ta'uu mootummaan naannoo himeera. Pirezidaantiin naannichaa Ashiraaf Hasan hooggantoonni olaanoo naannichaa waliin mari'ataniiru. Gabaasa Jamaal Ahmed Tashoomaa Qindeesteetti. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Ashiraaf Hasan haala yeroo ammaarratti hooggantoota mootummaa paartii badhaadhinaa naannichaa waliin marii taasisanii jiru. Naannichi waggoota naannoo darbaniif dhimmoota akka barattis kaan hedduu irratti maqaa kan darbee hirmaannaas ta'e fayyadamummaa hedduu akka qaban kaasanii jiru. Haa ta'u malee waggoota lamaan sadeen darban keessattis naannichi hirmaannaa akka biyyaatti taasisus ta'e faayidaa argatu sadarkaa fooyyee qabu akka biyyeef himanii jiru. Waggoottan 27 ijaarsa biyyattii keessatti hirmaannaa maqaarra darbe kan hin qabne yoo ta'u qabeenya uumamaa qabnu irratti illee aangoo keenyaan ajajuu haala hin dandeenye irra ture. Yeroo dhiyoon asitti garuu paartii badhaadhinaa waliin erga walitti makamnee booda carraa gaarii nuuf uumameen faayidaa hawaas dinagdee keenya karaa fooyyee qabuun ol guddisuudhaaf sochii haala kanaan duraarraa adda ta'e taasisuun cinaatti dhimmoota akka biyyaatti kaanu keessattis miira abbummaatiin gorsaa fi murteewwan adda addaa dabarsuun ijaarsa biyyaa keessatti mirga heera mootummaan arganne qabatamaan agarsiisuun gahee baachaa jira. Mootummaan naannichaa yeroo kamuu caalaa tokkummaa sabaaf sablammoota naannoo Beenishaangul Gumuz keessa jiraatanii caalatti cimsuun xiyyeeffannoo kennee hojjetaa jira kan jedhan obbo Ashaalin keessaa fayyadamummaa waloo uummataa cimsuu irratti akkasumas miira obbolummaa cimsuun mootummaan xiyyeeffannoo kennee hojjetaa jira jedhan. ብልጽግና የራሱ የፖለቲካ ማኒፌስቶ በማዘጋጀትና
ከህዝብ ጋር የገባነው ቃል ኪዳን በማጽናት badhaadhinni imaammata siyaas dinagdee mataasaa qopheessunii fi waadaa uummata wajjiniin gale jabeessuudhaan miira obbolummaa fi wal kabajuutiin gara badhaadhina caalutti ce'uudhaaf carraaqqiin taasisnu cimee itti fufeera. Adeemsa badhaadhina kanaa deeggaruu jechuunis sabdaneessummaa bu'uura cimaa irratti ijaaruu fi biyya olaantummaan seeraa fi nageenyi ittiin mirkanaa'ee kan hundaan filatamte ijaaruudhaaf sochiin taasifamu dhugaa akka ta'u deeggaruudha. Rakkoo nageenyaa naannicha keessatti mul'atu hirree tokkoon dura dhaabbachuudhaan yeroo gabaabaatti guutumaan guutuutti furmaatatti laachuun filannoo fuula dura kana gaggeeffamu karaa nagaa qabuun akka gaggeeffamuu fi mootummaan naannichaa xiyyeeffannoo itti kennee hojjetaa jira jedhan obbo Ashaallee Hasan. ክልላችን እዚህም እዛም የሚታዩ የሰላም እጦቶች naannoo keenya keessatti rakkooleen nageenyaa asii fi achitti mul'atan harka wal qabannee yeroo gabaabaatti furuun karaa nagaan filannoo naga qabeessa ta'e gaggeessuu dandeenyu irratti haa xiyyeeffannu. Dhumarrattis paartileen morkattootaa naannicha keessa socho'an waliin hojjechuuf qophaa'oo ta'uu keenya carraa kanaan isiniif ibsuu ni barbaada. Mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz fayyadamummaa lammiilee cimsuudhaaf carraaqqii taasisaa jiru cimsee kan itti fufu ta'uu kan himan obbo Ashaallee Hasan hawaasnis gahee isaarraa eegamu akka bahatu waamicha dhiyeessaniiru. magaalaa Finfinneetti piroojeektiin ijaarsa daandii massaalacaa Tulluu Diimtuu harkifachuu isaatiin tajaajilamtoonnii fi jiraattonni naannawaa daandichitti hojjetamuu rakkoo guddaaf saaxilamanii jechuun komataniidha. Abbaan taayitaa daandiiwwanii bulchiinsa magaalaa Finfinnees piroojeektichi yeroo hafu keessatti si'oo'inaan xumursiisuu fi waan irraa eegamu hunda akka raawwatu mirkaneessee jira. Teediroos Tolaa. Barakuma namaa fi sagalitti dhagaan bu'uuraa kaa'amuun waggaa lamaaf walakkaa keessatti ijaarsi isaa xumuramuudhaaf kan karoorfame piroojeektiin daandii aspaaltii Maasalxanyaa hanga Tulluu Diimtuutti jiru harkifachuun imaltootaa fi jiraattota akka malee komachiiseera. Tajaajilamtoonni daandii kana ijaarsa daandii kana rakkoo hawaas dinagdee guddaa ta'eef nu saaxileetii jira jechuun daandii aspaaltii naannoo bulchiinsa magaalaa Finfinneetti ijaaramu naannoo Maasalxanyaa jedhamu gidduutti hanga Tulluu Diimtuutti dheerate galame gara diimtuu lamaa odeeffannoon arganne kan mul'isu daandiin kun daandii sadarkaa baay'eetiin ijaaramu ta'edha. Xumuramuudhaafis hedduu harkifannoo odeeffannoo arganne. Waggaa shantaa jammarte booda hagaammaa kun xumuramu. Naaqaaqee qaalletti waannaan hojiin daandii kana namne rakkina baay'ee gochaa jira. Haalaan hojjetamaa jiru karaan hojjetame karaa gara karaan dua sadii kan jedhamu jira haalaan hojjetamaa haalaan baay'ee dubbata. Dhimma daandii kana dararamaa dhugatti fayyaan keenya miidhamaa xiyyeeffannoo guddaa daandichi daandii sa'aatii fi tajaajilu waan ta'eef በሰላሳ ደቂቃ የሚደርስበት አጋጣሚ አለ። ታክሲሮ ጀነቲ ዳንጂ ደቂቃ ሶቴማት ደቂቃ እንደው አንከሳቲ ለማወለ ካይዛን ተመረቱ ጅራ ኩንስ ተጃጅላ ከኑ ሐዋሳ ሜዳ ጅራ ሐዋሳ ሜዳ ፈልት ከነመን ጀዳ ባዬ አርኪፈት ኬሱማ ናኖ ቶታሊ ራንገ ገበሌት ጌምሲ ደቂቃ ሽኒ ቆፈ ጋፈቱ ሰዓቲ ተቆመጡ ለመጣፈታ ኬሱማ ገነመ piroojeektiin daandii kutaa magaalaa Gaanii Qaallitti hojjetamaa jiru kun dheerina kiiloomeetira 11 kan qabu daglee meetira 50 bal'atee hojjetamaa jira. Daandichi dhagaan bu'uuraa isaa bara 2009 kaa'amuun dhaabbanni ijaarsaa kaampaniin warra Chaayinaa CCC jedhamu waggaa lamaa fi walakkaa keessatti hojjetee xumuruudhaaf walii galee ture. Haa ta'uti amma piroojeektichi barfachuun isaa bahaaf gala imaltootaatti danqaa ta'uun darbees dhukkeen ijaarsa isaa irraa ka'u fayyaa namootaattuu yaaddoo ta'uun furmaata hatattamaatti barbaada jedhame. Daandiin kun mancaatii qabeenyaa guddaa ta'e qaqqabsiisaa jiraachuus abbootiin qabeenyaa konkolaatotaa fi konkolaachistootni dubbataniiru. ታች ወርዶ ደግሞ ያለ ባለስልጣን ወረድ ብሎ ይህን መንገድ ቢመለከተው ዶነት ዲያተኒ ኑ ኢላለኒ ጋሪ ቀበይኒ ኬኛ መንጫ ጅራ ኩኑ ሀርከ ኮ ኢላሊ ኮንኮላታ ጨብዶ ሱጳ ወለ ሂኩ ሱጳዳ ጎማኒስ ኑ ጀላ መንጫ ጅራ የሮ ገባባ ከሰት የሆነ ሆጀተምኔ አመስ ቀበኛ ኮንኮላተራን ሃለን ደቀብሲሳ ጅራ harkifannaa piroojeektii kanaatiif kabachiisni daangaa daandichaa hanqinni maallaqaa fi bittaa meeshaalee ijaarsaa yaa'eeraman malee sararri ujummoo bishaanii iddoo daandichi irratti hojjetamu yerootti kaafamuu dhabuun sababoota ijoo daandichi ittiin harkifate ta'uu abbaan taayitaa daandiiwwanii bulchiinsa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Daayireektara ittaanaan abbaa taayitichaa Iyyaasuu Salamoon harkifachuun piroojeektichaa rakkoo humnaa olii abbaa taayitichaa fi kaampanii ijaaru quunnameerraa maddaa jedhan. አሁን በአሁኑ ሰዓት ያለው መንገዱን ግንባታ ለማጠናቀቅ ትልቅና ዋነኛው ተግዳሮት የሆነው rakkoo ijoon harkifachuu daandii kanaa fi
hojjechiifnee xumuruuf danqaanuuf ta'e moggaa gara bitaa daandii kanaatiin sararri ujummoo bishaanii guddaa ta'e jiraachuu isaati. Kiiloomeetira 10 ta'a. Kun daandicha jalaa qa'uu qaba. Kanaafuu rakkoo cimaadha. ያለው የውሃ መስመር አለ። ይሄ መነሳት ይኖርበታል። bulchiinsi kutaa magaalaa Akaaqii Qaallitti harkifachuun piroojeektichaa rakkoo hawaas diinagdee guddaa qaqqabsiisuu ibsuun sababa harkifachuu daandichaaf waan qoratamee fi furmaata isaa hojii gaggeessituun kutaa magaalichaa Fatihaa Muhammad ibsaniiru. Milkaa'ina piroojeektichaatiif kutaan magaalichaa gara fuulduraattis hordoffii fi tumsa itti fufaa akka taasisutu ibsame. Rakkoo daandii hojjechuudhaaf osoo hin ta'in bishaanii wajjin wal qabatee bishaan guddichi magaalaa walakkaa deemee obaasu asiin darba waan ta'eef dura bishaan hojjetamee infraastiraakchariin jalatti hojjetamuu qabu hundi hojjetame san booda daandiin hojjetama. Kanaa wajjin wal qabatee aksesarii sana akka salphaatti argachuu dhabuun rakkoo guddaa ture jechuudha. Akkasumas maallaqni ittiin aksesariin sun bitamee biyya alaatii galu haardi karransiin illee rakkoo guddaa ture. Amma garuu qaama dhimmi ilaallatu wajjin mari'achuudhaan akka furmaata argatu godhamaa jira. Hojiin ijaarsa piroojeektii daandii kanaa yoomitti xumuramuu danda'a kan jedhu daayireektara ittaanaan abbaa taayitaa daandiiwwanii bulchiinsa magaalaa Finfinnee Iyyaasuu Solomoon. ስለዚህ ይሄ የውሃ መስመር በፍጥነት እንደተነሳ የመንገድ ግንባታ ለማጠናቀቅ sararri bishaanii kun saffisaa yoo tuqe yeroo xumuruuf hojii ijaarrachuun hojjechaa jirra. Yeroo kanatti ni xumurama jechuun garuu gama keenyaan carraaqqii dhaabbanni bishaanii fi dhangala'aa magaalichaa taasisuun ujummoon bishaanii daandicharraa olanuuf ka'e ni xumura. Proojektiin daandii maasalanyaa qaamaaleen bankii qaamaan bankii miliyoona 2 fi miliyoona 400 ijaaramaa Mattis raawwiin ijaarsa isaa harka 53 dandeenya. Karaa Qaallitti kun balbala magaalaa Finfinnee misoomaa guddaa geejjiba bahaaf galaa keessumaa biyyattii naannolee fi magaalaa biyyattiif kibba magaalaa fi gara magaalaa Finfinneetti kan simatudha. Rakkoon nageenyaa uumamee fooyya'aa jiraatu qeerroo Wallaggaa magaalaa itti itti olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojjetamna hawaasaa fi qaamolee nageenyaati. Yeroo ammaa nageenya uumamaa nageenyaa iddootti deebi'aa jira. Bulchiinsi godina qeellam fayyira margaa qindeessatti maluun waan qindeeffate qaba. Rakkoo nageenyaa godinaalee warreen mirgi lammiilee nagaa sabni gufachuun hawaasni rakkoo kan yaadatamudha. Hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu jechaa tureen yeroo ammaa jijjiiramni gama nageenyaan jiraattonni mana qeella Wallaggaa magaalaa bilbilotumaniiru. Gaariidha haalli nageenyaa baay'ee turuudha. Baay'ee gaariidha. Waaqayyo malee nagaan jira amma akka kanaan duraarra amma nagaatu jira. Nagaa kana ammoo waaqayyo nuuf eegu. Kaleessa addunyaa magaalaa keessatti rakkoo guddaa qabdi turte. Rakkoo sana keessaa ammoo amma qabsoodhumaan baatee gara nageenyisee mirkanaa'ee sochii hojii misoomaa fi nageenyaa irratti bobbaatee jirti yeroo ammaa kana. Mootummaan mirga lammiileen nagaan baanii galuu eeguu gahee isaa bahuu akka qabu eeruun uummannis mootummaa waliin ta'uun kanneen nageenya isaa boreessan saaxiluun seeratti akka dhiyaatan gochuu qabaa jedhan. Kan sabi keenya barbaadu yeroo kana keessatti waliin taa'ee mari'atee jijjiirama biyya isaa irratti fidu. Kanaaf qaamni kamiyyuu waliigalee raawwatee yaada mo'ataa qabatee uummata saasicha hiyyummaa keessa jiru kana hiyyummaa keessaa baasee sadarkaa dhala namaatiif barbaachisurraan gahuudhaaf dhama'uudha malee isa jiru balleessinee isa jiru xinnaa keenya ajjeessinee isa guddaa ajjeessinee meeshaadhaan qabeenyaa keenya barbadeessinee jijjiirama finna inni jedhu kan booddeetti hafe ta'utu irra jiraata. Sabi keenyas kanatti amana sabi Dambidooloodha jechuu barbaada. Hawaasi kun hubannaadhaan utuu deemee utuu waan mangistiin haasa'us duukaa bu'ee utuu waan jiru nageenya jiru hundumaa argaa utuu mokkoree gaariidha. Kana namni immoo baay'ee waan gadhee itti fakkaata malee wantichi waan xuruudha baay'ee. Gama olaantummaa seeraa kabachiisuun hojiin hojjetamaa ture qaamolee nageenyaa qofaan osoo hin taane hirmaannaa uummatatti dhiyeenyaan rakkinicha beekuu giddugaleessa kan godhe ta'uu kan himan itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa godina qeellam Wallaggaa obbo Mallasaa Aliikoo. Kanaafis yeroo ammaa rakkoon nageenyaa mul'ataa ture furamaa jiraachuu himaniiru. Heeruu mootummaan uummati kennuun kan seelii diina qabne jiru. Warra na jalaa hataa jiru, mana koo cabsaa jiru, baankii koo saamaa jiru, maqaan baluu akkasiidha. Amma nama ana keenya keessatti yoo xinnaa namoota abbaa torbee ta'anii nama 2 ajjeesan qabne irra bara. Boruu dabarree qabna maaliif hawaasi baadhaan kaleessaa miti
ifatti bahee miidhama isaa beekee bu'aa faayidaa isaa adda waan baasee informationii qulqulleessinu kan uummata waan ta'e kan nama karaa darbu waan hin taaneef sochiin amma nageenya jiru fiiliin uummata bira jiru baay'ee bareedaadha. Nu abdachiisa. Mootummaan mirga lammiileen nagaan biyya isaanii keessa jiraachuu eeguuf dirqama qaba kan jedhan obbo Mallasaa Liqoo fuuldurattis hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu eegalame cimanii itti fufanii himaniiru. Kanneen dhufanii ammallee amala isaanii hannarra cituu hin dandeenye ilaalchaan naannummaa barbaadan biyya qooduu barbaadan darbanis waan jiraniif isaan immoo heeruu kennine hawaasa bal'aan kun darbee akka cabsuu filannoo keenya eeggatu karaa nagaa kan yeelesh goonee dabarsuuf jira. Magaalaa Dambidolloo keessatti hojiin yakkamtoota seeratti dhiyeessuu hojjetamaa ture. Karaa of eeggannoo qabuun ta'uu kan himan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Dambidolloo namni osoo yakka hojjechuunsaa adda hin baane to'atee akka hin jirre himaniiru. Namni seera qabeessaa yakka hojjetee roote yakkaan gaafatama. Malee badii kan biraa mirga dimokiraasii hibuutiin wanti godhamaa jiru hin jiru. Wanti godhamu tokko hin jiru. Garuu namni lubbuu namaa baasuuf jiraate seeras borusitti fufachuu. Har'as borus jennoo uummata keenyaati. Jennoo qaama kamiitii. Jennoo qaamaanis karaa tasgabbaa'aa qabatamaa irratti hundaa'uudhaan sababaan namni yeroo to'atamee seeratti dhiyaatu sababa malee namni to'atu sababa qabachuudha. Sababa ragaa qabatamaa ergi ragaan qoratamee kan namni to'atu kuni dur jijjiirama kun jechuudha. Jijjiirama kan ta'e misooma bunaa dabalatee oomishaalee dabalatee biyya alaa argamsiisanii beekamtu soodonni kan beekaman laggaamni qabii rakkoo nageenyaa yeroo dheeraaf hojiiwwan misoomaa kunneen ammallee jiraattonni bakka hojii keessaa kan qaban ta'uu kenneera. qorannoo yuunivarsiitii qopheessanii hidha haaromsaa dhimmoota garaagaraa irratti qorannoo kanarratti qorannoon 60 dhiyaatanii gabaasa waajjira dhimmoota koomishinii dhimma iluu Abaaboor Ababaayoo Kafaniitu dhiyeessa. Qorannoo biyyaalessaa qorannoota yuunivarsiitiiwwan garaagaraa hirmaachisee fi yuunivarsiitii mattuun qophaa'e guyyoota lamaaf taa'ameera. Bara kanarratti waraqaaleen qorannoo dhimmoota garaagaraa xiyyeeffannoo dhiyaataniiru. Isaan keessaa inni tokko waa'ee hidha haaromsaa waa'ee Itoophiyaa kan ilaallatudha. Kanaan wal qabatees lammiileen Itoophiyaa ijaarsa hidha haaromsaa guddichaa akkuma xiiqin jalqaban xumuruu qabu jedhan qorataa fi barsiisaan yuunivarsiitii Finfinnee fi gorsaa olaanaan ministeera bishaanii albuudaa fi enerjii federaalaa Dr. Injiinar Silashii Bawwazuu qorannoo hanga ammaatti gaggeeffameen Itoophiyaan bishaan qofarraa naannisaa meegaawaatti 45 maddisiisuu osoo dandeessu hanga ammaatti meegaawaatti 4,400 maddisiisaa akka jirtu simuun. Humna isaatiin wal qabatee biyyattiin bishaan qofarraa naannoo meegaawaatti 45 maddisiisuu dandeessi. Humna sana qabdi garuu ammoo wanaatti gara horiitti 300 gadi kan hojiirra oolee jiru. Sana ol guddisuu irratti hidha Abbayyaa isa tokkodha. Gama biraan ammoo damee fayyaa jalatti itti fayyadamaa fi daddabarsa qorichoota irratti xiinxala qorannoo kan dhiyeessan yuunivarsiitii Jimmaatti itti aanan pireezidaantii fi dursaan garee qo'annoo fi tajaajila hawaasaa Profeesar Sultaan Suleemaan haalli daddabarsaa fi itti fayyadama qorichoota xiyyeeffannoo yoo hin arganne rakkina guddaaf biyya saaxiluu danda'a jedhaniiru. Biyyi keenya biyya alaatii qoricha galchaa turte naannaa biiliyoona 5 qarshii biiliyoona 5 baaftee biyyu qoricha biyya alaatii galchaa turte. Qorichi biyya alaatii galu kunis immoo biyya keessas ta'ee faasiliitiin buufata fayyaa jiranutti amma godaatti gadi bu'u irratti adeemsi iftooman qabu ture. Kanaaf kana teeknooloojiidhaan deeggarree qoricha sana akkuma biyya keessatti oomishuu yoo dandeenye tarii gahiinsa tajaajila qoricha awwaara argachuu qoricha ammayyaa argachuu kana gadi buufnee uummata keenya biraan gahuu dandeenya. Kora kanarratti qorannoowwan 67 kan dhiyaate ta'u bakka bu'aan itti aanaa pireezidaantii yuunivarsiitii Mattuu Dr. Baddaluu Takkaa himaniiru. Yuunivarsiitiin Mattuu qorannoowwan hanga ammaatti hojjetamaa turan gara hojiitti jijjiiruun itti quufinsa uummata godinichaa dabaluufis damee adda addaan hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Qorattoonni tokko qorannoon hojjetamu haala rakkina uummataa hiikuun danda'amu irratti xiyyeeffachuu akka qabu akeekaniiru. Pireezidaantiin yuunivarsiitii Mattuu Dr. Indaganaa Abbabaa waggoota kurnan darbe kanatti qorannoowwan 347 taasifamuu himanii qorannoowwan gara hojiitti deebisuuf qaawwa jiraachuus dubbataniiru. Kana hiikuufis kan hojjetamu ta'uu eeraniiru. Our university has been founded to work on some of
strengthened our researches on the last 10 years. Yuunivarsiitiin keenya waggoota kurnan darbanitti qorannoowwan 347 taasiseera. Qorannoowwan kunniin gara hawaasaatti akka gadi bu'anis taasiseera. Ta'us hangi bu'aa qorannooleen kunniin hawaasaaf buusanii gadi aanaadha. Kanaaf qorattootni asitti argamtan bu'aan qorannoolee keenyaa olaanaa akka ta'utti hojjechuu qabna. Some of the empirical values have been low. We try to increase that one, to increase that one and channels and make some of the researches to be the concrete solutions economy. Therefore, I would like to ask all our researchers who have been working on some of the ideas that can be on these channels.